Ramadaanni kun bara meeqa mee? Ramadaana meeqaffaadha kun? Alla rabbii kee. Nashidoota keessaa immoo Maahirin dinqisiifadha. Ayi maayee maayee maayee. Maayee. Biddeena jaalatta moo daabboo? Daabboo. Laa wallaahi. Dardaracha keessa jiru sadi sii ta'e. Laa laa laa. Maaltu sii ta'e? Daddaracha keessa jiru sadi sii ta'e. Hajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gaayaa hunda keessatti. Egaa booda irraa nyaannee eegas booda gama istiidiyoo deemnaa jechuudha. Inshaallah. Akkasii akkasii. Inshaallah. Istiidiyoo Itti yaadna deemna. garuu. Eh? Yaayyee. Itti yaadna. Nyaata mana kana keessa jiru hunda Eh? turaab nahii godheetiin isin Karaa garsiisa. hojii. Dura nafne. Maal? Nyaata dura dura afee. Nyaata haftee afamu qofa si hafe malee. Barumsan DJ Dusisaa jee sakandii sadiin taane dawwalte. Ah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namni soomana keessa maqaa yaamanii daddafee dawwalu. Umriin isaa dheertuu dha jaarsaa. Maasha Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh? Nashidaa osoo hin baafne soommanni jalaa dhumuuf deema. Kaanii amata kana Maaliif qopheeffate. waraatiin reeftee eenyu? Feebaraayitiin kiyya maal? Laa ilaa sirban jechuu kiyya. Sirba. Maashaallah wanti Dubaay si fakkeessan? Qaallicha lakki ibiddummaan san si gubin xiqqoo raasii qaba. Maal kofalaa oolta maaliif kofalaa oolta naan jaan maal qaba mee wanni kofli kiyya kun wanni isaan miidhe maaltu jira. Inni garuu over tahee jaan namni takka takka. Heddummaatu Support gochuu sin jaan like subscribe dha mana YouTube isiitis ni namda. YouTube takka. Eh takka maallaqa feeta. Waan guyyaa san viidiyoo san hulbata dhawaa dalage booda mana keenya hulbata dhoytu mana keenya ana taate. San keessatti nyaata waan hundaa godhuu beekee jettee duniin maal faa beeti mee kijiba yoo ta'e dhuga ta'e adda. Hawwata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuunee Ramadaan Kariim warreen biyya keessa jirtan warreen biyya alaa jirtan yeroo dheeraa booda interview keenya walitti deebinee jirra jechuudha. Har'a akkuma viidiyoo ilaalaa jirtan dunii maamii hojii interview godhuu deemna jechuudha. Ramadaan sayyifachuudhaan interview godhuu jirra. Interviewin teenya itti fufti. Dalagaa takka takkaa fi biizii taanee turre jechuudha. Saniifuu interview keenya deebinee jirra jechuudha. Warreen yaada qabdan koomantii irra nu barreessaa akkasumatti nama akkanaa fida abaluu fida abaluu fida warreen jettan koomantii irra barreessaa isin jenna. Keessaafuu uummata munshiitota fa'aa mee koomantii irra barreessaa. Isin koomantii irra barreessitanii biizii gootan koomantii isaan ilaalanii dhufan beekta. Saniifuu barreessaa isin jenna. Har'a keessummaa teenya yaamuu deemna jechuudha. Amaluma sagantaa kan jiru chaanaala keessa subscribe godhuun dagatina. Dunii maamee gamoo tajji. Assalaamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaam jedhamu. Ramadaana. Iddoo qabda. Maal si gootu uffatee achi ta'a qabu. Xiqqoon taajee. Achi taa'ee. Soomanii akkam ta'a? Soomanii nashaadha. Bareedaadha. Alhamdulillah. Nama soomana qabu fakkaadhu. Ni fakkaata. Ah, maal beekta? Kofla keessa ni yaade beekta. Kofla akkasii kofla jiru. Qabu amma. Amma soomanaan qaba. Na dhagee wanta akkasii mati. Soomana akkanatti interview namarratti hirriiba fiduu deemta beekta. Naannee nyaata si yaabbatee aftara furree os deebinee. Intahaa. Hin taa'ame? Furreetti deebina walitti. Furree deebinu biskiina taate Akkasirra raawwata. akkasii irra yaadanii. Guys, furreeti interview furree maal interviewtti deebina jechuudha. Magaalaa keessa deebinee aftara furreeti asitti deebina kun deemu. Intaati. Nu hojii turaa jeen subscribe godhaa jeen. Hayyee turtii gaarii nu wajji qabaadhaadha. Waliin dachaana soomana furree. Aficha miskiina takka taate wayi durii nama rukuchiista. Daawwattoota keenya ammaan tana simoo dhufnee jirra. Duniyaan aftara na gaabbastu malee waan takka naa sa'uun jette soomanaan qabee jette akkasuma akkasii. Silaa ramadaanaan soomana afaanii qabna jechuudha. Zaata lallafallafuun. Taate sadifu aftara nyaannetti interview keenya deebina jechuudha. Kottaa gamma aftara keenyaatti deebina. Maal nyaachuu feeti? Aftara. Sa'aan kana alaabaa. Maal feeti bro? Afxira moo? Eh. Afxirumaa fedha. Aftara saamusaa temiraa manaamu. Saamsaan garuu wanni irra bareedaadha jaan. Soomana timiraan fuutee bishaan dhugdee salaata kan salaattee qisbuuta nyaata nyaata. Dura saniif timiraaf saamusaa nyaannee Yaa. sammoota salaata salaannee eegas booda irraata nyaannee eegas booda gama istiidiyoo deemna jechuudha. Inshaallah. Akkasii akkasii. Inshaallah. Istiidiyoo Itti yaadna deemna. garuu. Eh? Itti yaadna. Itti yaadna. Nyaata nyaattee karaa manaa galee turte. Saamsa la. Saamsa naa teemee. Saamsa teemee jennee jirra. San booda keenya namoota salaanee amma deemnee gamoo wanta nyaanna maal gaariidha. Iraata nyaanna jechuudha. Saniif immoo wanti turaa subscribe godhaa ammallee har'a viidiyoo bareedaa isin qabannee dhufnee jira. Baay'ee dubbii kan ta'e irratti jechuudha. Namni oggaa akkanatti koflu kana argu energy akkamii qabaata? Soomanne faana saha. Isa. Wallaahi billahi soomaniitu jira. Hin beeku soomana qabdu soomana qabdu. Eh? Soomana qabdu hin beeku. Maal jechuudha? Hin beeku hin beeku. Akkan soomane gaa. Hin beeku hin beeku. Maashaa. Azaanii jira maashaa. Azaanii jira. Allahu akbar azaanii jira azaanii jira. Nu hojii turaa nyaata. Yaa uummata waan inni wal duraa rabbi jaati. Si naftirsiisa yee. Akkam ture aftirri reefu? Aftira yoomin nyaadhe boo? Saamusaa fi marruu nyaanne? Way sambusaaf timira nyaadhe moo? Amma nyaata bareedaa si gabbisee. Akkas Ayi maa deeba. qabisa. Namni sadiin dura furaa bara. So ammaan tana simoo irraa kaanee aftira nyaachisuu deemna jechuudha. SKC combo dhufuu deemna. Achi dhufnee nyaata babbareedaa nyaachisna. Manni kun mana keenya fakkaata. Mana kiyya sheerii qaba. Akkasiidha. Sadiifuu keessa seenaan deema. Hayyee. Of keessa deema. Nyaata mana kana keessa jiru hunda turaab nahii godheetiin isin garsiisa. Turaab nahii. Deema. Go go go. Salam no deema. Aman no. Fusu. Deema. Salam no. Alhamdulillah. Salam. Aman no. Sheef Kaasaahun, Sheef Kaasaahun, halo saa nagaa. Warri abbaa manaa anaan jetta anaa miti, kun abbaan manaa isa laa. Abbaa manaatiin anaan jetta anaa miti, kun isa abbaa manaa. As teenyu. Egi saayidii sana teenyu. Bika nyaatatti dhihaatu hin teenya. Akkana hin teenyu, gaalli asii, asii Akka hiriyaan teessin tuffannetti. Wallaahi. Silaa amma bikka akka majliisa fa'aa akkana itti teenyee Ni jira VIP namaa jira garuu. itti diriirfannee fa'aa nyaannu fa'aa. Namaa jira. Maal nyaachuu feeta? Gattaa kaa. Maa dhaabbatta? Dhaabbu haa xiqqoon inni haasawa. Sa'a shitaa kiyya gattaa kaa. So ammaan tana dhufnee jirra. Aftira bareedaa nyaachuu deemna jechuudha. Maal nyaachuu feeta? Komboos gaabasuu. Mee waanuma ati feeti. Bakka komboon si gabbasa. Amma dhibba sakattaa kan tura subscribe godha. Gana studio dibnee eegee nyaattee qufte booda waan isin nyaatte kan agartee Narraa na keessaa diddiisuuf deema waan inni. diddiisuu maal jechuudha? Diddiisuu jechuudha jechuudha. Siifin Oromeessaa afaanuma Oromoo kana moo? Ah, diddiisuu. Komentii jala barreessaaf diddiisuu maal jechuudha jaati. Saniifuu hojii tura sin jenne ammallee subscribe godha. Nyaanni keenya dhufu jira hojii tura. So amma nyaata asirraa nyaanneeti sujuudaan istuudiyoo deebinee intarviyu bareedaa goona jechuudha. Maal jechuudha? Buna dhugaa. Bunas Bunas ni dhugna. Bunas dhugneeti enerjii eeguu hortee booda san booda istuudiyoo deemna jechuudha. Saniifuu nu tura subscribe godhaa simannaa nageen nu tura. Kabajamtoota daawwattoota keenya as deebinee jira. Aftira keenya quufnee dini. Ammaan tana waan Agartee enerjii isaanii enerjii isii agartanii? Ha? Amma nyaata keenya nyaannee jirra. Bunaas dhugee jirra. Ba'aa bunaan dhuyne ganaan dhuguuf deema. Yaa. Ijaa asii soqa dhugaa. Afura Mee aftira keenya nyaannee salaata keenya salaannee walitti dacha taa'i gaa taa'i. Ayyee ayyee. Dhaabbatu jirta taa'i. Taate. Manuma keetittiin si keessummeessaa mire. Daawwattoota kabajamtoota keenya as deebinee dhufnee jirra. Dunii maamii jirra. Akkami aftarri? Bareeda alhamdulillah Rajabte? nishaaxa. Rajabte? Hin cabne. Saambusaadhaas. Hin cabne. Numan jira ammallee. Numa jirta? Silaa. An waan lallaaftutti hin caccabu bara. Akkasiisa. Dura afee hin rifane maal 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 akkana akkas dura nafne. Maal? Nyaata dirasa dura afee. Nyaata haftee afamuma qofa si hafe malee. Hinafamaanis. Guys, sponsorri keenya gamanumaan SKC Kobo Restaurantii aftara bareedaa akkasii nu gaabbisu jechuudha. Akkuma reefu agartanii bifa akkasitti fakkaatuun hin nyaanne Taayim Mootaris sponsor keenya jechuudha. Harka fuune daawwattoota keenya har'aan tana Taayim Mootar keessatti argamna. Taayim Mootar qoddaan keessa ture akkana fakkaata jechuudha. Kana keessa deemee akka deemeeti faabrikaa isaatiin isin daawwachiisuu deema jechuudha har'aan tana. Yeroo hedduu isin daawwachiisatiin jira Taayim Mootar. Har'aan tana akkamitti tolfama bishaan Taayim Mootar takka takkatti isin daawwachiisa. Dheengadda viidiyoo 40 dalaga jechuudha Taayim Mootar. Warreen koomantii barreessaa jirtan guddaa galatooma. Har'a immoo faabrikaa Taayim Mootar keessatti argama jechuudha. Warreen gamanumaan jimlaa barbaaddan ni jirra isin janna Taayim Mootar. Kun akkuma argaa jirtan bifa akkanatti kun harkaa jirtan leetira takka jechuudha. Taayim Mootar sa'aatti leetira 12,000 oomisha yookiin qooddaa 12,000 oomisha jechuudha. Kun amma akkuma argaa jirtan leetira takka takka jechuudha. Akkasumatti zeeroo jira, leetira lamaa jira, leetira 20 jira jechuudha. Warreen Taayim Mootar barbaadan biyya adda addaa warri jirtan hundinuu bifa akkana fakkaatuudhaan Taayim Mootar bishaan oomisha jechuudha. Har'a san isin daawwachiisa jedheen dhufee viidiyoo 10n galaksisuu deema jechuudha. Paartituu jaa koomantii nu barreessaa isin ganna. Faabrikaa keessa akkam akkamitti dalagama takka takkatti isin daawwachiisa. Nootu tura. Buna dhugnee dunii buna obaasnee san booda isin bashannansiisuudhaaf dhufnee jirra jechuudha. Gamanumaan koomantii irra barreessaadha. Mushida eenyu haa dhufu jettamee istiidiyoo keenya kana. Mushida ati beektu. Mushida ijoollee diree dhawaa keessaa. Baay'ee nashiidaa baastee jirta jaal. Nashiidaa osoo hin baafne soommanni jalaa dhumuuf deema. Kaanii amata kanaa qopheeffadha. Awoo ta'e. Daawwattoota keenyaaf fayyada kaawwatu. Aa lakkii na jalaa hattan. Na jalaa hattan. Na jalaa hattanii. Tana duras jalaa hattanii. Yaa na jalaa hatama. Baay'ee tana dura walli na jalaa hatame jette. Lakkiin hatamee osoo hin taane san keezii hedduudha dhis. Anuu himta kaasanii daawwattoota. Ni hima rakkoo hin qabu. Ni himta. Garuu munashidoota ijoollee direedha ammoo hunda hojii wanna oolchiisuuf deema. Maaliif kadas joote mee feevaraayitiin kee ta'e eenyu mee? Feevaraayitiin kiyya maal? Laa ilaa sirban jechuu kiyya. Sirba yaa sirbaa afaan oromoo garuu. Akkoo ilaa ilaa nu laayinaadha. Maali gaa nashiidaa amma amata dabrees bara kaanis bahaa jirtu keessa jechuudha. Nashiidaan haalaan natti toltee nashiidaan yeroo hunda dhaggeeffadhu. Duraan tawanni turte eenyu gaa? Nan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siituu naaf gaayaa hunda keessatti. Nashiidaa sana haalaan jaalladha ture. Yalleen Atummaan naaf guuti. Badruddiin. Badruddiin yaa. Badruddiin eessa badde gamanumaan? Badruddiin ni jirta? Hedduu badee jira. Nin jira jemee koomantii na barreessi. Koomantii Kan isaa ture. Amma immoo nashiidaa bara dabaree baay'ee tokko jira miti. Kasaalaa. Saalaa Muhammad. Yaa gaarii kaja'u. Yaa gaarii. Nu jeeme. Hedduun jaaladhee. Hedduun yeroo hedduun illee deddeebisee dhaggeeffadha. Waaw. Mee nu jeeme nashiidaa. Maaliin jaa? Yaa gaarii. Lakki an nashiidaa booda remix gootee raajaa. Booda remix gootee naan jaani. Nashiidaa. Saniifuu hafu jechuudha. Afur. Guys, Saalaa Muhammadiif share godhaa viidiyoo kana. Mushida Saalaa Muhammad yoo rabbi jee faarsituu itti dhufta jechuudha asii. Interviis goona. Saniifuu kadas jiru Saalaa Muhammad jechuudha. Nashiidaa inni yaa gaarii kajoo san haalaan hin fedha. Itti aansee Saalaa Muhammad. Munashidoota keessaa immoo Maahiriin dinqisiifadha. Ay Maahir ay Maahir. Maahir Mangistii. Dinqisiifattu Maahirii Okay. gamanumaan itti naa himaa. Maahir yaamu ammaan dabalee si yaamu. Haa lakki lakki itti hima. Itti waan himan. Yaa. Bakka Maahir ni dhageessaa miti ilaalu jira Maahiri. So hedduus dinqisiifatti duniyaan baay'ee inni hedduu ijoollee bakka maal jensi mira hedduu nama kabaja hedduu nama respect godha hundi isaaniitu nama kabajanii. Yaa. Keessaafuu nashidaaleen isaanii hedduu takka babbareeddudha ijoollee dirree dhawaa. Isiniin boonna good job itti jabaadhaa itti fufaa. Baay'ee baatiin tun baatii isaaniiti. Yaa. Likki fataa jaa. Gamanumaanuu maali yaa gaarii kajoo san naaf affeeri daawwattoota keessa. Afeeru? Yaa. Koopiraayitii qaba garuu. Koopiraayitii qaba akkasii dhafeeru. Yuutuuba seenaa hunnoo. Bakka yuutuuba Pikcharii isaanii faa. seenaati. Pikcharii isaanii kana hunnoo seenaati. Yuutuuba seenaa laalaa. Silaa akkaan si dafeere koopiraayitii qaba. Yuutuubni sirra qaba. Yuutuuba viidiyoo nama horootu jee qaba. Saniifuu seenaa laalaa yuutuuba Saalaa Mahammad subscribe godhaa. By the way nashiidaa haaree takka baase. Nashiidaa nama baase. Yaa. Kilippiin isaa waaw hedduu bareedaadha. Kwaalitii istaandaardii. Viidiyoo aqaraarisi isaatiif waan hunda bakka hedduu irraa ta'e wallahi. Yaa laaleetiin jira. Laaltee jirtaa? Sanis laalee garuu yaa gaariin gayu. Yaa gaariin gahu. Yaa gaarii tana keessa wajji jiraan isaa. Eh? Wajji jira yaa gaarii tana keessa. Laa wallaahi. Dardaracha keessa jiru sadi sii ta'e. Mee. Laa laa laa. Maaltu sii ta'e? Daddaracha keessa jiru sadi sii ta'e. Laa laa laa. Lakki nashiiduma isaatiitu haala inni itti dhufee fi yadaloon isaatis amma gaa karaa aartii na qochisuuf deemtan. Kanaafuu walalooleen achirratti itti fayyadame haalaan bareetti. Hedduu xiqqisho miira nama xuuxisaniifin jaaladha yaa. Waa maashaallah. Haadhuun. Dhigi dhigi. Kan duraa si haa godhu. Numan fayyamiin osoo qofattu numan fayyamiin har'a. Hin fe'amu homaa hin yaadinaa. Bishaan kana kam irraa cabsee bishaan kana? Kobli meet qotiin deebisa. Itti ibsee bishaan kana. Irraa cabtee taa'ii mootar jedhama magaalaa Dirreedawaa industirii keessa tolfama jechuudha. Hayyee. Faabirikaa isaa keessa deemnee guyyaa dhiyoo daawwannee ture. Taraa takka za'a takka keessatti qooddaa firii 12,000 oomisha. Magaalaa keessa hedduu raabsu jira jechuudha. Atis yoo feete sii raabsina. Niin barbaada. Siif qopheessinee jira jechuudha. Akkaan isaa addunyaa ammaa narraa cabne see imaamata qabu. Maashaallah wanti Dubaay si fakkeessee? Qaallicha lakki ibiddummaa san si gubee qoraa si qaba. Bari wachiis ta'e ibidda gisee ibidda birootti seera. Uummata nashiidaa baasu tokko nagarre. Raappii qora isaan Gaafota si fakkadee. Guys, mana dhageetiin laa reef guzee nyaata nyaannee booda mana dhageetiin imaamata kijidhadhee maal jee dhufee jechuudha. Furee energy guuttannee dhufnee reef energy hin qabdu ture duniyaani. Soomana ree. So duniyaa teenya baga nagaan gama istiidiyoo keenyaa dhufte. Baga nagaan eegee. Yeroo DJ Dus jedha. Thank you. DJ Dus. Eewa akkasuma. I'm sorry. Reef uduun qabette amma salaan sin jedhu. Eh? Salaan sin jedhu. Nakki ajnabiidha. Guys, komni sii irraa cabaadha. Komni sii kanaa fi dhufeera. Komni kofalti maashaallah. Rabbi kiyya soomana gaa'ii. Maashaallah nu kofalti wallahi kofla kana. By the way, Koflu qaba bar ilmi namaa. Ilmi namaa koflee taphachuu qaba. Wallaahi. Koflu qaba namni. Koflaa taphadhaa bashannanaa akkasii kana fataa jaa. Gaafattee yoo interview keetii irratti maaliif akkana kofaltii jaa? Maallaqa kafalanii. Nama hedduutu akkas jaa. Amma ani hoggaan viidiyoo gadhiise sognaa kofloo harkan lafarratti hoggaan naa kofloo harkan maal akkaan kofalaa oolta maaliif kofalaa oolta naan jaan. Maal qaba mee wanni kofli kiyya kun wanni isaan miidhe maaltu jira? Miidhe garuu over tahee jaa namni takka takka. Heddummatus miidhaan isaanirra gahe ni jira. Kayti afaan kayti koflu jiraati maaltu isaan hin gahe? Miidhaan isaanirra gahe ni jira. Hin jiru, hin jiru. Hin jiru. Saniifuu silaa mee waan biraallee taatu woo walii kannuu baanne waan rabbiin nuu kanne kana walii haa dhiifnu mee. Bakka bashannannee haa kofallu. Ee wallaahi. Bareeda bareeda. Gama gaafii teenyatti achi dabarraa dunii maammee teenyaa baga nagaan dhufte amma soomana waan soomanaa wajjin wal qabate si gagaafanna. Kana dura interview si goonee jirra. By the way viidiyoo kee nama hedduu jaalatee viidiyoo kee dabarsan Okay, thank hedduu nu you. bohaarsitee hedduu nu taatee support godhuu feenaa jedhan. Support godhuu isin jaan like subscribe dha amma naam YouTube isiitis nu himi naam da YouTube takkas. Eh xiqqoo maallaqa feeta. Xiqqoo feeta maallaqa feeta. YouTube ni kee qabme ni qabda YouTube. YouTube ni kiyya tokko numan dhiibaa soo didee jira. Soo didee? Dunii maammee ja'a. Dunii maammee no karaa Mee picture seenaa achitti subscribe godhaa seenaa subscribe godhaa support godhaanii jajjabeessaanii dunii teenya waan babbareedaas qabattee turte. Mee gamanumaan gaafa gaafii teenyatti achi dabarra. Ramadaanni kun bara meeqa mee? Ramadaana meeqaffaadha kun? Alla rabbii kee. Koomantii irra barreessaa jenna. Komentii irra naa barreessaa please. Koomantii irra barreessaa fi. An Ramadaanni kun meeqaffaadha jette? Barri kun meeqaffaa jira amma? Bara 19. Lakki lakkoofsummaanuu bara meeqan lakkoofsan beeku dhiifama. Wanni irra dabalee gaafa. Eenyu? Saalaa irratti. Maaliif? Soomani kun meeqaffaadha inni gaafa? Lakki soomana baru. Bara akka faranjii waan tamu akka. Barummaan amma keessa jiru kun 2026 qa. Alhamdulillah. 2026. Kaan kamii wallaalti reeti? Kaan kamii wallaalti? Ha soomanaan baanaan soomanni kun Haa meeqaffaadha? soomana kamii wallaalti? Saalaa gaafannaan si jeer Saalaa Mahammad. Mushida Saalaa Mahammad dawalleeti gaafannaa. Yoo ati gammati mee kumaa fi meeqa? Lakki an takkaa lakkaa lakkoofsa kanaa hodha geen beeku ani. By the way bara addis hin beeku bara. Silkii sarara jalaa baddee. Narra laalinaa dhiifama afooyinaa lillaa. Waan tokko tokko waan attention kana keessa dhaggeeffachuu jira miti. Ani lakkoofsa guyyaallee isin beeku. Baatiin an keessa jiru lakkoofsa hin beeku. Jiraachuma qofaan kan hin beeku. Afooyinaa lillaa garuu. Afoora illaa si godhee jedhe. Silkiin saalaa baddee moo na dhufte. Saalaa Mahamad irra dawwaleeti. Meeqaffaa jennaani ni beeka inni amma likki ni beeka. Ati waan hin beekne maal na gaafatte? Gaafadhu dajjaan. Saalaa. Amma Roobsan DJ dus isaa jee sakandii 3 hin taane dawwalte. Allahu akbar, Allahu akbar. Namni soommana keessa maqaa yaamanii daddafee dawwalu umriin isaa dheertuudha jedhan. Maashaallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Fayyaa qabda, fayyaadha. Mucaasaa si qaba wallaahi. Wanni interviin godhu jira. Baay'ee. Soomana kana kirkirra jira beektaa? Soomanni baranaa meeqaffaadha? Soommanni baranaa ammaan tana har'aan tana torbaffaa. Walii gala amata baata. Amata eeyyoo amata. 1447. 1447. Bakka galatoomi. Interview godhu jirra. 1441. 47. 47. 1447. Bakka taate. Na dhaga'i. Na dhaga'i. Interview godhu jira. Comment irratti yoo Saalaa Mahammad Jaanii heddummeessan ni dhuftee. Abshir, abshir bosa ayyee. Ayyee galatoomi. Dhageesse? 1000 1447. 47. Meeqaa si deeme? 1000. 1447. 47. Yeah. Yeah, that's good. So soomana 1447 nama keessatti eega soomanni har'a guyyaa torbaffaadha. Yeah. Maal fa'aa si mudatee mudannoo qabaatte? An mudannoo yaadadhu, an mudannoo soomana. Aboonni soomana keessa waan adda addaatu jira. By the way, obboleettiin tee dawwaltee naamcha jirti. Guyyaa meeqa dhugdeedha jette bishaan. Maaliif? Bishaan soomanaan qabattee irraanfadheetiin dhugee naan jette. Lakki, ani irraanfatan qabu. Soomana irratti irraanfatan qabu. Kijibasiiti. Akka jibasiiti. Dawwallee qabatu. Maybe yoo irraanfadhee faa nyaadhe malee irraanfadhee hin dhugu. Irraanfadhee ni nyaadhe. Irraanfadhee ni nyaadhe. Irraanfadhee faa nyaadhe malee irraanfadhee hin dhugu. Guyyaa meeqa nyaatte amma? Laa, hin nyaanne ani. Soomana keessa kan nyaanne? Hin nyaanne wallaahi. Soomana keessa gaa yoo dhalaadhaa narraa cabaa yoo gaafa san ta'e malee gaa namni soomana akkamii furee Jechuun amma nama takka takkaan harkee amma gurbaa isaa biyya tokko jira. Osoo beekuutu beekaa bishaan dhugee alla irraanfadhee ni dhugee jedhu. Si galee dheebadhee maal hojii? Laa. Personally amma waan akkasii hin qabu ani. Waan akkasii hin qabdu. Soomanni bifiifuu baay'ee takka hanga kana if qabdee qoonqoo amata guutuu nyaachaa baatee mara rakkoo qabu yoo baay'ee takkichaa kana if qabne boo. Dhugaa. Saniifuu ani ashoofutti hin jira, taban baay'adha, bishaanis hin dhugu, nyaannis hin nyaadhu, soomana baay'ee takkichaa kana alhamdulillah numa soomana hin jira. Mee soomana keessaa maal fa'aa adda si jedha? Vibe soomana keessaa maal fa'aa adda si jedha? Vibe soomanaa kan das nama hin jenne yoo hin jirtu. Jechuun amma irra guddaan family biratti soomana dabarsa. Okay, gisee hunda? Yaa, Finfinnees jiraadhee Adaamas jiraadhee soomanni hoggaa dhufu qalbiin tiyyaas kara manaatti na fiiti bakka. Family biratti soomanuu fedha. Ka biraatti amata dabare qofaan Finfinneetti soomanee fixee malee soomana manatti hin jaaladha. Family biratti hin fedha. Vibe soomanaa hundinuu ni bareeddi. Aftiraas taatee, taraawiis taatee, wannummaan jira hundinuu haalaan bareeddi. Bakka soomana kana baay'ee kana yaadannoo hedduun dabarfachuu barbaada. Imaanaan gad taa'ee. Maashaallah. Maashaallah. Mucaa na hinaafsiste. Soomanni amma fakkeenyaaf Dirreewaatti irra bareeda moo Finfinneetti moo Adaamatti irra bareeda, eessatti irra bareeda? Soomana jee soomana fuutu. Ani bakka biraa soomaneen hin beeku, amma takka dabre qofaan Finfinneetti soomanee fixee garuu Direedhaan gahu. Dirreedawaan ga'u. Vibe Dirreedawaa. Soomanni baay'ee Direedawaadha addaati bas. Mee ka Dirreedawaa, vibe Dirreedawaa keessaa eessa fa'aa adda si jaame? Ati akkamatti manarraa baatee kooneel kana keessa deemtee gisee deebitee hoo? Waa. Sanyiin keetu. Sanyiin keetu das. Wallaahi kamatti manarraa baatee. Keessaafuu Hayat Kaaffee agartee? Hayat Kaaffeen osoo hin banamne duraahu akkamatti magaalaa kana keessa deemanii gabbahanii taraawii salaatanii magaaluma tanaa arganii ol deebi'uun waan hedduu takka namatti tola. Ati soomanni Diredhaatti hedduu bareeda. Hedduu bareeda yaa. So sanitti aansee amma gamasuma soomana keessaa fakkeenyaaf ati amma dandeettii maal fa'aa qabda? Amma shamarran takka takka ati amma gisee si beeku artiistii si beekna. So shamarran takka takka mana keessa waan adda addaa godhanii. Ati san keessaa maal jaalatta? Mee maal godhuu jaalatta? Baay'ee viidiyoo takka arkee tafaayirra taate takka ati ulbata dha'uun arkee. Way. Eegaan guyyaa san viidiyoo san ulbata dhawaa dalage booda mana keenya ulbata dhoytu mana keenya ana taate moo. Hayo. Namni dhufeetuma ulbatni see jiru manaan jaan. Ulbata dha'ee jaanii. Ulbata dha'ee manaan jaan. Okay, mudannoo maali dandeettii maal fa'aa qabdi? San malee mee ulbata achi maal fa'aa godhuu dandeessa? Dandeettii jechuun dhalaadha. Dhalaadha. Namu mana keessa dalagaa guddannee sambusaas maraa nis dalagaa mana keessa waan godhamuu qabu hunda godhaa guddannee, garuu wanni si gammachiisu takka maal ni beektaa? Obboleettii guddoo hoggaa taate. Ashiisha. Obboleettii xiqqisha. Obboleettii xiqqisha hoggaa qabaatte xurataa baata. Zaakala waa godhuun beektuun isaanii beeka zaakala. Laa laa, lakkee. Lakkee. So ammaatti mana keessa maal fa'aa gootame? Waan hunda. Ulbata. Waan hunda. Waan hunda. Nyaata Laal baataa amma miree. laal waan takkaa sii mala. Kijiba yoo kijibdee obboleettii irra dabalee si kijibsiisa. Amma bilbiliif. Bilbiluufi? Rakkoon qabu. Yoo kijiba ta'e yoo. Bilbiluu qofa osoo hin taane gochaan si garsiisaan. Akkam asi gootee moo? Asi gootee. Jechuun nyaata si afeeree manatti affeera. Aftara na afeertee yoo isaan godhan. Inni obboleettii irra dawwaleetiin gaafadha. Yoo isii godhaa waan ta'etti. Laala amma niin godhan jenne bara. Laala amma niin Maal fa'aa godhuu godhan. beekta? Garuu Waan hundaan godhuu beekattee? namni laala hoggaa obboleettii guddoo taate xurataa baataan sun jedhama. Xurataa baataa. Waan hundaan hin godha jettee? Namni dawwaltu. Duriin godha dur. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagee ayyaan. Fayya, alhamdulillah. Interviewin godhu jira Dunii. So interview san keessatti nyaata waan hundaa godhuu beeka jettee Duniin maal fa'aa beekti mee kijiba yoo ta'e dhuga ta'e adda. Hawwata kijiba dhiisi kaasaa ayyaan teenya. Wahee ayyuu. Maal fa'aa godhuu beekti mee naan. Nyaanni isiin gootu gaa. Allahu Akbar. Aboo ta'i. Akkanatti obboleettiitiif akkas ta'e. Laa akkasumatti dhugaan. Kijiban qabu ni beekti. An maal isa ni beektaa hulbatoo bichaa godhuu beetiin see. Namaan hin Waan darbeeti. Hojii tokko dansa aboo. Guddaa galatoomii ayyaan interview godhu jirra. Ay, maami saayii. Guddaa akkasii galateeffannaa ayyaan teenya. Abshir ayyee. Ay, durii maame. Guys, harka dhaaf, harka dhaaf, harka dhaaf. Durii, durii. Durii, jabduudha wallahi. Garuu waan kana waan ati jetteef ni beeka. Namni ammaan tana ati irra dawwalte kun obboleettii MJ ja'amuudhaan beekamti. Miidiyaa tanarratti ayyaan jaamte obboleettii tanarra xiqqooti. Obboleetteeti. Ani beeka isaan beekan. Ee, isaaniif ni jira, siif miti. Onna fotoon isii guys, by the way, modelistiidha. Hedduu takka bakka maal jensi nama gaarii akka modelistii tiyya jechuu dandeessanii. Ani amma anaaf obboleettii tiyya. Namni takka takkaas ni shakka. Ni naafa. Ni shakka namni takka takkaas maal walitti qabdan fa'aa jee shakka. Namni akkanuma. Ilmi namaan baantu akkanuma. Ni shakka, garuu obboleettii tiyya hedduu hedduu takka respect na goote, hedduu takkaan kabajaan, hedduu takka nama gaariidha. Duniin geessu malee. Thank you. Ay, dunii Laala amma ati rakkoon ati na amanuu dadhabdee isii bilbilteef maal akka ta'e si himu. Nuti namoonni aartii keessa jiru. Namoonni miidiyaa irra hedduu deddeeman kuni ilaalchi hawaasni nuuf qabu kana. Ol deebi'anii waan shunkurtaa ciruu beekan ittiin fakkaatu. Fakkaatu yaa. Especially anfaan wallaahi commentii jalatti yaa barreessanii irra guddaan namaa kan akkatti shunkurtii dhiironni fakkaatu na fakkaatu. Guys, mee ni ilaalla, guyyaa takka seennee ilaalla, nyaata isaanii qamasnee mana isaaniitti dheedee ilaalla yeroo bijee. La Guyyaa sin itti affeera amma soomana keessa guyyaa tokko. Siin afeera aftira godhee. Garuu amma si himeen jira. Oggaa baliyyan sirra xixiqqaa qabaatte xurataa baataati. Xurataa baate. Godhaniituma hirribaa afaan isa kaasan taha malee. Si galee sanii achitti ani haati tiyya tana guddiste haadha qanxuudha. Ijoollummaadhaan waan hunda barsiifteen waan hunda barsiiftee na guddiftee waan ta'eef ammaan tana yooniin chillaa jeellee harkaan na beeka waan ta'eef rakkoo hin qabu. Maashaallah. Uummatiif mee harka dhawa gaas uummaa isitti. Yaa. Likkumatti. Mee gama gaafiitti atti amtutti achi dabarra. Duni nyaata keessaa kamtu si gammachiisa mee? Nyaata nyaachuu nyaata ati nyaattu keessaa. Kana akkanumatti osuma nama na beeku hunda gaafattee waan si himan tokko jira. Na duubaa illee yoo gaafatte. Ayyee. Maal nyaattee yoo ta'e ruuza siin jaan. Allee. Ruuza gisee hedduu ruuza kan rabaatu jira. Hani kaa haniidaa jira jechuudha. Laa haniida miti. Haniida ni jaalataa? Yaa haniida miti. Hedduu miti. Awwa maali haniidaa jechaa mi akkasitti. Maal akka ija namaan na nyaate haniida irratti. Wallahi. Osoo haniida nyaattu moo? Yaa. So ani ni feetu dubbisuuti. Lukkoo. Lukkuus jechuun ruuza gogaan siin jee suuga wajjinis tahee waama inni nyaadhamuun wajjii hundaa wajjiinumaan fedha garuu haniida kophatti hin fedhu. Ruuza waan nyaadha bakka nyaanni kiyya guddaan ruuza. Gaaffii abba shanii si gaafadha. Ayyee. Daftee na deebista. Wal jala wal jala. Ayyee. Biddeena jaalatta moo daabboo? Daabboo. Ay maaltu si kabachiisa? Daabboo ayyee bishaan qabbanaa feetamu bishaan ho'aa. Awwaa. Bishaan ho'aa. Yaa. Barbaree jaalattamu hallichaa. Barbaree. Barbaree. Nyaata rogaa qabu feetamu kan rogaa hin qabne. Kan qabu. Kan qabne. Nyaata. Ruuzaa haliitaan jaalattamu lukkuu. Lukkuu. Ay lukkuu. So lukkuu irra dasi jaa jechuudha nyaata hin Lukkuu irrallee immoo halluuna. Kalluuna? Siif innoo kalluuna? Sheef Kaasaahun eessa jirta? Amma nyaattee dhuftee mi kalluuna? Nyaadhe. Sahabbaa takkacha gubbaratti hin dhise. Ee dhiste siif fidee hin lola faduu. Naaf ergaa. By the way gabanumaan daawwattoota kabajamtoota keenya sagantaan teenya entertainmentiidha. Itti bu'aartanii namni takka takka maal jaasiite maa safaaxaa jaa beektaa. Nuti asirra wanni dhufneef bashannanaaf dhufne. So serious taanee wal gaafachuun feenu sii galee. Gaafiin teenya akka isirraa bohaartanii fi baqa akka isin bashannantaniif malee. Serious taatee yoo daleede bar isaan isin dabbaramaa deemanii. Hin dabba hedduu wanni jaa. Saniifuu akka bashannanaa viidiyoo guutuu akka daawwattanii fi isin subscribe godhaa nama adda addaas nu finna koomantii irratti nu barreessaadha. Gaafiin nuti qabnu immoo gaafii fani faniidha. Serious serious nama hin gaafannu. Nuti miidiyaa birootii miti. Miidiyaan keenya entertainmentii qofa bakka bashannana qofa. Keessaafuu amma fakkeenyaaf warreen Saa'udii jiran, warreen Ameerikaa jiran, warreen Kaanadaa, Awustiraaliyaa, Jarman minaamin jiran viidiyoo keenya ilaalaa faadha dalagaa dalagan. Bashannanaa erfoona gurra godhachaa nama hedduun harka beektaa akkas jee naa himu viidiyoon teessan hedduu bareeddi jaanii takka takka immoo kan magaalaa keessa jiru maali badoonii kun gaafii akkamii nama gaafata fa'aa jaa. Yeroo waraabsee akkas jee kanaan lolu fa'aa jira beektaa gaafii akkamii nama gaafata fa'aa jaa. So warreen akkanaa kana akka nu hubattan feeneeti beektaa miti. Akka nu hubattan feeneeti. Haga dandeessu ni hubachiifta. Tasanii achi immoo komentiin dirqama jiraachuu qaba. Badawoo siin ja'anii waan fedhan siin ja'aniifuu komentiin dirqama jiraachuu qaba. Maaliif ni beektaa? Siitu isaan dura jira. Siitu mul'atu jira. Si galee? Gaafa isaan achi bahanii mul'atu eegalan siitu isaanitti komentii godha. Saniifuu komentii hin jibbin waan fedhe yoo siin jaan illee irraa akka hin jiru. By the way maal jedhan beektaa nama wanni nama guddaa takka maal naan jessite namni sin beekne si dinqisiifataa jedha. Namni si beeku si arrabsaa jedha. Dubbii tana agartee? Namni kan si beeku kan si dhiyaatu maal aboo kana jecha kana maarroo jedhee si arrabsa. Si xiqqeessa. Kan sin beekne immoo si dinqisiifatee footoo si hojii kee si maramee qonna hojjetaa munaam laaqana nyaatu sin gabbasa munaam sin jaa. Waan kana ammas akkaan haasa'uuf deemta. Haasa'e mee? Intarvii keetti irratti illee haasa'ee Haasa'e jira ta'e, waan kana amma dura ni beektaami. Namni keenya haguma sitti dhihaatu haguma ati open taatee isatti dhihaattitti si tuffachaa deema. Kana kun immoo sila ta'uu hin qabu. Ta'uu hin qabu yaa. Namni nuti jaalala namaa qabna nama kana keessatti ida'amuu feena nama wajji dhiyaachuu feena garuu akka nu tuffataniif miti nama kanatti ka dhiyaannu si galee. Dhugaa dhugaa. Saniifuu namni hoggaa isin dhiyaate jaalalaaf qofa tahuu baraa wal haa jaalannu dhaamsa kiyyaan. Dhaamsa duniyaa harka dhaaf harka dhaaf. Waaw waaw waaw. Guddaa galatoomi. Mee gamanumaan gama gaafiitti aantu achi dabarra. Dunii maammee artiin jiruu tee keessatti si miite moo akkam si fayyadde? Aartiin miidhaan anarra geessifte hedduu jira. Okay. Fakkeenyaaf akkamii fa'aadha? Si fayyaddee gaafii jettuuf ee na fayyaddee jirti. Si miite gaafii jettuufis illee ee na miitee jirti. Adda nu babaasi. Faayidaan isiin aartiin anaaf naa kennite jechuun aartiidhaan beekamtii akkan argadhu. Hawaasni akka na beeku naaf kennitee jirti. Hawaasni na beekee jira. Takkichuma kana. Faayidaan isiin naa kennite. Takkichuma kana waan fudhatu kenne. Kunilleen waan guddaa bara. Hawaasa bira jaalatamaa ta'uu fi hawaasni si beekuun hedduu waan guddaadha. Miidhaan isiin na miite immoo namoonni iskiriinarra hoggaa dhufan akkuma reefun tanaati nyaata godhuu ni beektaa itti isaan itti agartee bakka hoggaa iskiriinarra dhufte dayyuusumas isaa namni. Namoota kan beekne. Namoota kan beekne isaa keessattuu shamarran irratti hedduu wallaahi beekamtiin tun dhiibbaa guddaa fiddi. Nama iskiriinarra jiru nama miidiyaarra jiru dhiirti akka mallaattee sodaatti. Ka silaa fuudhaafillee barbaaddu gartee akkamatti waan miidiyaarra jiran qofaaf sodaatanii sitiif duuba deebi'anii. So amma ati asirratti ana fuudhanii dibdeen ta'uu baadhe. Ani ijoollee Maal jechuun jirtu loora keessa ba'u jirta. jechuun lakki. Ani miidhaa beekamtiin nama keenyarra geessistee ni jira. Ana miti. Keessaafuu shamarran fa'aa akka irratti. Keessaafuu shamarran. Miidhaan isiin dhageessite kan. Yaa beekamtiin hedduu takka namni akka ittiin dhihaanne godha. Gabbaatee wanti godhuu hin dandeessu. Maali akka feetetti bikka feete miilaan deemuu bakka feete wanti hin dandeessu. Namoonni mee hangaa beeku. Wahuma takka irraa dhokachuu hin dandeessu. Dhokachuu wanni jaaman jiru bakka nama fuulli kee kun ammoo ati immoo dhokadhu feetee magaalaa jira. Bikka feetee si qaba namni. Miidiyaan kun hedduu. Yaa baay'ee akkasii amma fakkeenyaaf gizee magaalaa keessa deemu jechuun sammuu ta'e sana agartee waan hedduu godhuu feeta. Magaalaa keessa jettee shoppingii jira waan adda addaa jira. Soo namni keessi harka haa boo nagaa fayyaa kanaan biizii godhan si galee. Dammoo ammas zaa si harkanitti kofluu qabdaaf. Dirqama. Ni boonta ni boonte siin jaa. Si buli boonta siin jaa. Poster ati immoo yaada waan meeqa qabda beektaa waan meeqa yaadda. So sanitti xiqqishoo miidhaa ni qaba. Garuu faayidaa noo faayidaa waan fa'aa irraa argatte faayidaa La, faayidaan isaa si hime bar. Faayidaan San isaa malee- hawaasni si beekuun Ah, an amma bikkaan deemu akka nama haadhaaf abbaa qabutti akka nama obboleeyyan qabutti ni deema. Dhugaa, dhugaa. Magaalaa Oromiyaa tan guutuu yoon deeme akka nama bikka hunda haadhaaf abbaa qabutti hin deema. Maaliif hawaasni kiyya na jaalataa na kabajaa na beekaa yooni na galgalaa illee bikkaan bulu hunda bu'aan useetuma mana abbaa fedhee seenee bula bakka. Bulchaan gaa isii yotti galgala. Galee. Bulchaa laayee. Jechuun hattaa jechuu kiyya bikkaan fedhe yoon dhaqe hawaasni kun waan na beeku jecha aan amma wantiidhaan qaba maali gaa eegumsan qaba bikka hundatti. Hawaasni kee hoggaa ati beekamtii taate beekamaa taatee jechuu by the way waan takka adda isinii baasuu meeku takka. Adda baruu baasu. Beekamtii hoggaa jennu beekamtii ani bikka sadiittiin adda furadha. Haaya takka lama sadi. Beekamtii Adda baasu. Bakka sadiittiin adda baasa. Keessattuu karaa TikTok kan irratti hin baana. Beekamtiin tokko namni beekamaan tokkoffaan namoota aartiidhaan dandeettii mataa isaatiin si galee hojjetee as bahe. Amma fakkeenyaaf ati diijeedhaan hojii diijummaatiin beekamtii argattee as baate. Ani hojii diraamaadhaan beekamtii argadhee as bahe. Namoonni aartiin ganamaan kannitee fi kennaa kannitee fi hojjetanii as bahan beekamtii warra argatan jechuudha. Feemasa tokkoffaa jeen qabadhuunaaf. Kan lammadaa TikTok kana gubbaa warroeen ajandaa qofa uumuudhaan beekamu jira. Ajandaa qofa uumanii sanyii fi gosaa fi gosa wal arrabsiisuu, namaa fi nama kana wal arrabsiisuu bakka ajandaa uumuudhaan warreen beekamuutu jira. Eenyu maqaan isaanii? Feemasa lammaffaa. Lammaffaa. Feemasa lammaffaa. Ayyee. Hoo Ayyee. nagaa naa jiraadhu. Ayyee. Maqaa isaanii nuti dasuu daageeti. Ka sadaffaa beekamaa wajjin oolanii, beekamaa wajjin footoo ka'anii, beekamaa wajjin viidiyoo hojjetanii warreen beekamanii jira. Feemasa sadaffaadha. Feemasa sadaffaa. Na feemasa gosa sadii jira na biratti. Kamtu bareeda sadeen keessa? Sadeen keessa. Ani tokkoffaadhaan naa bareeda. Tokkoffaa akka kiyyaasan. Jechuun hojii dandeessuun. Waa baadha. TikTokni platformiin TikTokaa kun ifiifuu bar wanti creativity fedha. Si galee? Creativity san hafidduu dandeessu hoggaa talentii qabdu. Namooti scriptii barreessan, scriptii barreessanii yoo sii kannan ati gabbaatee hojjettaa, talentii keetiin as baatee jechuudha. Namaa fi nama walitti diranii yookaan gosaaf gosa waliin naqanii famousuun anaaf famousummaa natti hin fakkaatu. Gamanaan Wallahi badawummaa. Afooyinaalillaa soomana laftinii. Okay, ayyee. Saniifuu warreen ganama maaligaa ganamaan aartiin kannamtee fi dandeettiin kannamtee fi warreen famousa ta'an hedduun isin kabajaa, hedduun isin jaaladha. Akka kiyyaa kana. Yep. Galatama. Oh. Galatama guddee. Humna kana jaalala wanni godhadha. Kofii dirqama kofii. Dirqama. Background godhadha. Kofla isiin amma illaa kofalte keessa walitti qabaati kilaasikaala irraa baasa. Wallaahi ni jira, ni jira. Baasee kofla kee kana silaa gurgurtee bareedaadha. Eenyuuf hin gurgura? Mee narraa bitaa. Irraa bitaa. Wallaahi. Narraa Harka bitaa. godhaa irraa bitaa. Warri narraa bituu barbaaddan. So gaafii itti aantu gamanumaan dunii teenya dhugimee bishaan keenya kana. Dhugaa kana. Gaafiin teenya gaafiin itti aantu role modelii eenyu godhataa nama ati role modelii godhattu? Ati shamarranii amma fakkeenyaaf nama ati dinqisiifattu yookiin role modelii godhattu eenyu? Shamarran keessaa amma ani egaa aartii keessan hojjedha jechuun aartii irra jira. Aartii soggaa jedhan sirbarra keessan jira. Diraamaa keessan jira. Yoo gama sirbaatiin taate takkara lama lamarra sadii hin dubbadha. Namni naan haalaan jaaladhu, haalaan dinqisiifadhu Saaliyaa Saamiiti. Saaliyaa Saamii. Anillee hedduu dinqisiifadha Saaliyaa Kun Saamii. Imma kun wanti hin qabu. Filannoo illee hin qabu jechuudha. Okay, Saaliyaa Saamii. Jireenya kiyya keessatti immoo role modeliin tiyya haanaaf haadha tiyya. Oh. Wow. Mama, mama. Dirqama, dirqama. Yaa. Ummaa ta'e. By the way, haadha jabduun qaba. Maashaa Allahu Akbar. Umrii haa dheeressu. Rabbi umrii haa dheeressu. Osoo nan hin dhalannee duraa'u hojii tana hojjechuu turte. Waajjirri san maqaan isaa dheeraadha. Yoo dandeesse jalannaa barreessi. Bikka tam bira nan beeka. Maal ja'aniin gaa? Eessa bira? ውሃና ማዕድን ኢነርጂ ግብርና ቢሮ ማ። Gibrinna dha. Yaa. Waajjira qonnaa fi misoomaa. Akkasii? Akkasii hin beeku waan maqaa isaa. ውሃና ማዕድን akkasii. Dheeraadha maqaan isaa, saniif hin qabanne. Warra waajjira bishaanii yookiin maadinii daleedan hundaa. Dur ግብርና jedhama. Gibrinnaa. Gibrinnaa harka dhaaf harka dhaaf harka dhaaf harka dhaaf. Big respect. Hedduu dubartii cimtuudha. Jechuun mana keessattis waan hedduun argaa beete. Ani alas hojjettee, mana suggaa mana keessa deemtus hojjettee, geelee hin qabdu. Maal hin qabdu, waan takka suusii fi maarree irraa bilisa. Wahuma takka namaa wajji haasoo hin qabdu, ol seente salaatti si salaatti mana keessa dalagatte. An wallaahi hoggaan guddadhe akkasitti. Guddatte nama guddatta. Guddatte nama guddatta. Hoggaa guddadhe achaam. Guddaa guddatte haa. Yaa. Maashaallah, akkas ta'uu feeta. Yaa. Suusii gidee jettu ammummaan ta'e suusii takka illee hin qabdu, ati suusii maal fa'aa qabda mee? Hedduu. Takka lama sadi wayii ammas. Bunni kiyya dhume. Bunni dhume. Dhume bunni. Buna takka. Mataan dhukkubu jira ammoo. Buna mataa sirkuu jira. Alaga baay'ee duudha. Buna Buna takka. ani moo suusii moo? Hoo. Buna takka. Ka bishaanii. Lama. بس خلاص. Eebiga asii kallaan warri si warri jira. Warri beektan commentii barreessaa. Ah, hin dubbata waan akkanaa. Waan arabi. Dubbata jettee jette. Sabara. Mee ayyee taate. Afoo ilaalillaa. Afoo ilaalillaa, warri beektan illee dubbatira. Dubbatidha. Dubbatidha illee jira. Yaa. So gaafii inti haatu gamanumaan aartii eeguu haatu maa fakkeenyaaf hedduu na fayyaddeettee miidiyaan na fiddees akkana jettee sana keessaa tan dura gaafa takka TikTok irra harkee jira ture warreen muuziqaa waa'ee muuziqaa keetii duraa wanni godhanii jira. Waa'ee sanii akkam taphachiistu torban. Kun amma gara Ramadaanni boonee gattu. Ni haasofna. Jechuun amma viidiyoon kun amata dheeraa waan laalamu jecha. Okay. Wanti isaan maal ta'ee seetee? Sirbi sannaaf anaaf sirba naaf kannamee jira. Bara dabree soomana dabree achi istuudiyootti hojjechuu ture. Jechuun soomanni baheetiti. Maali gaa soomanni bahee kilipii hojjannee gadhiifna jennee wal taane. Namni itti wal taanee jirus faamiidha. Imala entertainmentii jechuudha. Kanarra walii gallee hojjechaa turre. Jidduudhaan wantoonni gari garii tokko feel godhanii achumaan dhaabbate hojiin jechuudha. Wanti sun akka dhaabbatus kan godhe tokko wanni achirra jiru Siibooy ture. Siibooy hojii san kanaaf kanne jechuun anaaf inni hedduu waan hedduu tokko hojii dabarsine obboleeyyanii jechuu ni dandeessa. Isaatu hojii sannaa kanneen akka hojjedhus kana godhe isaa. Garuu jidduutti wantoonni tokko tokko uumamanii hojiin san dhaabbattee ergas inni dhiise anis. By the way, ani waan kadhatanii daddalagan tanan fedhu. Wallaahi narraa hafuu irra wayya malee kadhatanii waan daddalagan tanan fedhu. Saniin ittiin dhiise ergas dhaamsi wayii tokko na gahe. Dhaamsi na gahe hojii tana albama kiyya keessan galchee jira. Saniifuu hin dalaginii ka jedhu. Dhaamsa naa ergame jechuudha. Oggusee hojii tana na bira turte, amata 2f caalaa na bira turte, anaatu dalaguuf deema. Jechuun naaf kennamee jira already, bakka namoonni aartii keessa beekan waan kana ni beekanii. Sa'aan fedhetti yoon dalage mirga kiyya, maaliif naa kennee jira waan ta'eef. Dur jirtii namni sirba walii kan nasii galee. Tannaa akkana kanaa hin dalaginii waan jaamuun dhaamsi naa dhufe, akkamitti wanni kanaa kun tahaa jeetiin hedduu nattis dhagahame gaafa san, jechuun nama waliin beekne silaa ta'e, garuu nama walitti dhihaattu, nama hojii nyaattee hojii dhuyde, hoggaa akkanatti ol garagalee dhakaa sitti haru hin dabbara. Dabbalu. Saniin viidiyoo gabaabtuu takka waraabee gadhiisee jechuudha. Viidiyoo gabaabtuu takka sirba sanarraa waraabee gadhiifnaani sirba san guutuu fuudhee YouTube isaarra gadhiisee inninis guutuu isaa baasee jechuudha. Saniif amma jechuun soomanaa afuun allaa waliin jaalatu. An tureen je'e bar. Jain amma Lammadaa hoggaan viidiyoo waraabu. Yoo wanti kun kasiif jireenya kan kee kasi jijjiiru ta'e, obboleessa kiyyaan siif dhiiseetiin jiraan jeen, an ammallee taatu ittiin aarree inni isin aaru afoo inaalillaa. Jain silaaru jira amma Jain. Afoo inaalillaa. Maqaa yaami kaa afuun allaa. Dhiiseetiin jira. Maqaa yaamiiti afuun allaa Jain. Anaa waris yaarsu maguddummaa jira yaarsu. Manguddoo. Maguddoo, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa Jain afoo rahmatullahi wa inaalillaa. barakaatu. Ayyee. Obboleessa kiyya afoo inaalillaa. Obboleessa kiyya sii booy afoonaa lillaa. Jai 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 taakka lama sadi. Bishaan dhuguu. Hoo, bishaan dhuguu kan dhugiyaa. Keessan yoo feetellee. Gamanumaan faamii sirrii imala entertainmentii. Namni si gaafate imala Ramadaan Kariim, baga baatii araaramaa, baatii rahmataa, baatii kabajamtu tanaan isin gahe isin hundaa'u jechuu barbaada. Afuun allaa hunda keessanuu warri natti aartanillee jechuu. Filattee akka Maal hin geenye? Maqaa miidiin sun jedha maal jedhu. Anyu siibooy moo? Siibooy afuun allaa dhiifama sii godheetiin jira. Akka amma afuun allaa siiboo keenya ilmi namaa walii aara walii gufata. Baatiin tun baatii ramadaanaati, baatii araaramaati. Anillee gamanman warreen na aartanii jirtan, warreen isin aarsee jiru, afuun allaa dhiifama walii haa goonu. Dhiifama naa godhaa, dhiifama isin godheetiin jira. Warreen na arrabsitanii walii dabootanis afuun allaa isin jeetu jira. Guddaa galatooma. Gama gaafii teenyatti achi dabarraa, gaafiin teenya dhudhumaa deemu jirtu jechuudha. Soomanaas waan ta'e ati jajjara qabda itiin akkaan si ilaalu kanatti. Hedduu. Ganaa mana galtee nyaata nyaachuu deemtaansa. Hedduu. Nyaata reefu nyaanne. Nyaata aftira nyaatanii miree. Hiraata nyaanne reefu. Akkam? Aftiraas nyaachisanii hiraataas nyaachisanii. Ni affartaasa. Laalaa gaa mucaa kana dhorkitan. Ni affartaasa. Akkam jechuun? Hiraanni taraawii booda nyaadhamaa miree. Duboo. Taate gama gaaffii teenyaatti achi dabarra. Mee dunii maammee fuula duraaf maal sirraa hinamee TikToka jabaattee dalaguudha moo kilipii adda addaa moo sirba adda addaa moo maal fa'aa sirraa hinamee? Wallaahi. Wanta kanarraan eegina. Lammata akkasii yaamnuuf akkan taafis yaamnuuf. Inshaallah lammada haadha qabeenya. Ishishee. Inni Waa godha. Waa godha. Haadha qabeenyaa faa ta'eetiin sii dhufa malee gama aartiitiin Rabbi si haa godhu, wallahi. Inshallah kana booda gama aartiitiin kana booda interview walii isin goonu walitti isin dhufu. Aartii irraa wanni amma fakkeenyaaf reefu dubbattee jirta. Aartii irraa faayidaa guddaa qabdee jette. Faayidaa sanarraa maallaqa akka ta'etti harkatu si wanni godhu hin jiru. Laal, hin beeku an. Kanan beeku garuu aartiin tun wallaahi jechuun nama itti fayyadamuu danda'uu jira na fakkaate. Namoota irraa fayyadamuu danda'antu jira na fakkaate. Malee nuti amma keessattuu ijoolleen teenya aartii tanarraa faayidaan isaan argatanii isin agarree irraa isin fayyadamanii aartiin ammaas kophaa isitti inuma karaa dinagdeetiin isin guddistu. Yoo dandeesse cinatti biizinasa mataa keetii qabaachuun dirqama. Saniifuu an amma guutumaan guututti aartii irraa baheetiin jira osoo hin taane target kiyya guututti karaa biizinasaa godheetiin jira. Hojii irratti hojii biizinasaati hojjechuudha malee dilasa attention kiyya guutuu aartiidhaaf kannuu ture eegaan irraa dhaabbadhe. Inshaallah na haa milkeessu. Gamanumaan garuu Si haa waan milkeessu. tokkoon dhaamuu barbaada. Shamarran keenya warreen biizinasa xixiqqaa irra hojjechaa jiran maaliif dukkaana firii xiqqishaa tokko gartee jeeblollee hin taane warreen hojjechaa fi dandeenyaa jedhanii hojjechaa jiran hawaasni keenya silaa gargaaree hawaasni keenya silaa support godhee gargaaruu hoggaan jedhu maallaqa kennuu yookaan waan biraa godhuu miti. Waan isaan dhiyeessaniif sana gartee product isaan dhiyeessaniif sana irraa bitanii abshiru jabaadhu ja'anii silaa jajjabeessanii waan bareedaadha je'eetii yaada kan gama kiyyaan. Maaliif shamarran if dandahuu qaban gama biizinasaatiin gama dinagdeetiin jajjabaachuu qaban waan je'ee yaaduuf jechuudha. Inshaallah mata dhufuu if duubaan eegi foordiidhaan si dha'uun kiyyaan oolamu. Wayii gofla. Wali qaxxara guys. Taate Rabbi si milkeessu wallahi waan jette Rabbi si haa guutu. Baatiin tun baatii Ramadaanaa taqabbalallah. Taqabbalallah. Isinillee du'aa naa godhaa guys wallahi. Du'aa godhaa fi. So gama gaafii teenya dhumatti achi dabaru jira. Gamanumaan mee warreen dinqisiifachuu barbaaddu warreen galatoonfachuu barbaaddu yoo jiraate madarakii banaadhaa galatoonfachuu dandeessa. Namootni dinqisiifadhu hedduu jira, namoonni galateeffadhu hedduu jira. Warreen support godhu warreen si cinaa jiru. Yaa hiriyoota kiyya hedduutu jira amma keessattuu warreen ala jiran. Warri shamarranis ta'ee dhiiraas hiriyoota hedduun qaba. Yaamuu dandeessa maqaa yaamuu dandeessa. Wuu hedduudha maqaa yaamee kamiin godha hedduu. Nin beeka takka kimoo jechuu deemta nin beeka. Takka kimoo dura nin beeka shamarran kee. Isin geeleetiyyaa Galateeti obboleeteeti. Haanaa jiraattu. Jechuun amma warreen support na godhan yaadaanis na jajjabeessan dinagdeenis na bira dhadhaabbatan ni jiranii hedduun takka. Saayibin kiyya tokko Waashingtan jira. Ishiishe Washington DC. Baruun baraan eenyu maqaan isaa? Lakki. Na beektaan yoo na beekte akka salaam si gadi. Namni kun ilaal waa sii kanne qofaaf miti. Wallaahi namni maallaqa sii kanne qofaaf miti. Yeroo mara abshir si biraan jira humaa hin yaadinii isin jechuu qoftiinuu ilma namaa kanaaf gaha. Ilma namaa kana ni jabeessa. Isin hundinuu hedduu takka naaf galatoomaadha. Saayiboottan kiyya. Maaltu na kofalchiise ni beektaa? Dhiyoo tana haadha qabeenyaatiin ta'uu barbaada. Rabbii kiyya tujjaaran ta'uu barbaada jeetiin post godhe. Na du'aa naa godhaadhaan jeen. Maal qabamee yoo isaan irraan furan keessa isaan irraan furan yaa Rabbi haadha qabeenyaa godhe yaa Rabbi tujjaara godhe jaaniin bakka yoo du'aa naaf godhan maal rakkoo qaba. Anaafatti wal fuuneeti jee komentii takka. Anaafatti wal fuuneeti ergas ilmoo dhalleeti ati haadha qabeenyaa sin ja'anii anis abbaa qabeenyaa naan ja'anii jee. Maal qabamee yoo numa du'aayii naaf godheetuma use. Garuu baga riskiin harka isaanii hin jiraatinii namoonni garii garii wallaahi. Ajaa'iba. Jechuun waan bareedaa namaaf hawwuun isaaniifis waan bareedaan akka isaan qunnamu godha. Saniifuu hawaasni keenya please dhiisaa waan akkanaa. Waan bareedaa nama hawwaa, Yaa, wallahi. waan bareedaa koomantii nama barreessaa isin jenna. So sagantaan har'aaf qabannee dhufne sagantaan teenya tana fakkaatti. Sagantaa bootii walitti deebinaa. Gamanumaa warreen daawwachuu jirtan guddaa takka isin galateeffannaa. Koomantii nu barreessaa, ammas mursitoota adda addaa isiniif finnee dhufna jechuudha. Guddaa isin galateeffannaa, subscribe godhuu keessan hin dagatinaa, subscribe godha jennu. Subscribe si godhaa. Eh? Eh? Godha jeen, godha jeen. Subscribe si godhaa garuu. Subscribe. Akka subscribe. Subscribe jeen. Garuu subscribe kun ni deebi'a. Wallahi namaatti bar subscribe naa godha jennaan ayyee atis nu deebisi naan jaan. Ati deebii deebisi. Wayii balongaa jira. Saniifuu subscribe hin deebi'u. YouTube kana. Subscribe yoo godhi jennee artiyya. Subscribe jee. Subscribe. Ayyee, subscribe godhaati. Hayyee, isin hundinuu YouTube kana subscribe godhaa, achumaanuu YouTube kiyyallee Dunii Maammii Kajoomee seenaa jirti. Subscribe godhaa. Kiyya immoo subscribe subscribe si godhaa. Kasa subscribe godhaa. Beekaatu jirti by the way. Saniifuu sagantaa birootti wal deebina, viidiyoo birootti wal deebina, guddaa isin galateeffanna, nagaan nu tura. Bye bye bye.